Addunyaan nurraan jalqabne nurratti sun dhumtu. Viidiyoo kana share, akkasuma copy linkii fi post godhuun mana kana follow godhuudhaan maatii keenya ta'aa isiniin jenna. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Hordoftoota keenya kabajamoo, akkam jirra? Jirtu nagaya? Nageenyi Rabbii guddaa bakka jirtanitti isinirra haa jiraatu isiniin jechaadha. Ani obboleessi keessan Aliin Arab sagantaa babbareedduu gumaacha hawaasa kootii maaltu narraa eegama jechuun, namuu gahee isaa waan dhalateef qaba, gahee koo bahachuuf sochii barbaadamu mara xumureetiin argama. Isin hoo? Addunyaan nurraan jalqabne nurratti sun dhumtu. Addunyaa nu dura jalqabamtee nu booda dhumtu tanarratti kontoraataa hanga jireenya keenyaa waan fudhanne, gahee teenya, gahee namummaa waan Rabbiin duniyaa tanarratti nu uumeef bahachuudhaaf, karaa lammii ofii gargaaruudhaatiin, sagalee isinii ta'uudhaan, waan gaggaarii irratti wal qaceelchuudhaan, jireenya bareedaa tokko waliin jiraannee gara ganda akhiraa yoo waliin dabarre, insha Allah baay'ee takka bareeda jee argama. Marsi keessanuu hangam na hordoftan? Viidiyoo kana share, akkasuma copy linkii fi repost godhuun mana kana follow godhuudhaan maatii teenya tahaa isiniin jenna. Isin jaalanna, hedduu isin kabanya, baganuu jiraattanii arra geessan isiniin jechaadha. Nageenyi Rabbi isinirra haa jiraatu. Walitti deebina. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.